Maali niiti gararraa kana mana biqilaa keessa ishee hojjettu tokko beektanii laatta? Reemaa jirta? Ano jechaan dhabaa warri naqamtee jechuudha. Barbaadina kana booddee jettanii si yaadina. Inni tokkoffaan ergaan qabu shibireen kana booddee jettanii si yaadina. Ani kana booddee wanta cina deebisan jiru ani lakkuma amma finfinnee dhaqee jechuudha. Askootti feddaa jechaa jira. Feddaa askoo jira. Yoo ilaalu barbaadan feddaa jechaa jira jechuudha. Kan biraammoo maqaa kootiin kun beekaanu namee inni maqaa koo hin odeessinaa dara gooftaa bakka kanan dubbisa naa uumama maqaa koo hin odeessinaa kanaatti immoo beeka wanta talbas muni dhanarraa mucucaadha. Amma buna dhuginni dhiiga keessaan fudhaatte waan sabashkadaatti ergate saaf hojjette dhiiga koo saaf geessitti immoo naangalu na waanti laqamtee baranaa naangalu dhugaa gooftaa kottameen taa'aa kan achos hin teessonni. Jaalalli kee dhangaggoofta koloomii haasa'adhaayi hoji maajoo dubbi laqamteen jirtu moo bamaa dadhaabbattu ani badee maali jiru nagaadha miti bashkadaa agartanii beektu laata beeka ilaamee egeree miidiyaa subscribe godhaashi sadan keessan immoo allo daawwalee laatamoo naan daawwalaa fi halo nagaa kedhaa warqina gooftaa tottolu akkam maalii warqinaa kono dhugaa gooftaanoo maali ano isheen waanti koo baranaa naagaluu dideema abjuukotti waan saa waan argee bashkadaan argee abjuukotti intalaata shoroo ishee mangadaa kara gajallaa sana beektuu laatta amma isheettu waan saa qoodiroo wayii bashkadaan qoodiroo wayii lafa hafaa intalaata shoroo immoo saaxiniyaa abbaan fana hojjechiisan keessaa waan akka ansoolaa wayii fuutee walitti laatu maaluma dhaala abjuchalleetti deebi'eere bininne dhegaafan ka'u abjuchatti deebi'uu hin dandeenyetti deebi'ee rafeen abjuu adhannaanis naa dhufuu dide waan sa'oo raqamtee anoo istaadeemii man jira jetta dhugaa gooftaa waamun istaadeemii kubbaama waan xabbatamu fakkaata siin daawwala beeka bunan dhuga siin daawwala meeqa dhaadha koo baajo jireenya jiraattu biri torbaan buna dhugaa haaloo na kortiin kun immoo na kortiin la biri sadii moogaa laqamtee dhaajii walaa sadanii mootii sodaniga deebina fudhadhu ani jechaan dhabaa warri laqamtee jechuudha. Barbaadina kana booddee jettanii si yaadina. Inni tokkoffaan ergaan qabu shibireen kana booddee jettanii si yaadina. Ani kana booddee wanta cina deebisan jiru ani lakkunoo amma finfinnee dhaqee jechuudha. Askootti feddaa jechaa jira. Feddaa askoo jira. Yoo ilaalu barbaadan feddaa jechaa jira jechuudha. Kan biraammoo maqaa kootiin kun beekaanu namee inni maqaa koo hin odeessinaa dara gooftaa bakka kanan dubbisa naa uumama maqaa koo hin odeessinaa kanaatti immoo beeka wanta talbas muni dhanarraa mucucaadha.
jaalalli kee dhangaggooftu akka loomii. Haasaadhaay hoji maajoo bilbila qabteen jirtu moo babaadha dhaabbattu ani badee maali jo nagaadha miti bashkadaa bartanii beektu laata beeka ilame egeree miidiyaa subscribe godhaashi sadan keessan immoo alloo amma ani kana nas dhufeefi jechuudha reefuma shaarii galee dhufaa jira kan akkasiin turre intala kana immoo natti bareeda kanuma bichaan barbaada dhugaa gosa koomentii ramannaa ka'a kanaachi kola sileman zaalala Hello nagaa keessanii abbaa bakkalu nagaa galata gooftaatti tolu elaamee ani namtitti wajjin wallisee beera bashkadaa wajjin mee maalumaaf wayyaa adii uffattaa naan jedhe gaa wayyaa adiin uffattuu naan jennaanii maaluma haadha kee wayyaa adii uffatte namoo jaha dhaqee jedheen be'eeti maaloo ijoollee koo naa ilaalaa daraa gooftaa ijoollee koo dagatina isiniin bilbilaa gaa daraa keessan ijoollee koo tole
jechuudha. So bu'a qabeessummaan keessa sababa sanaa fi sarkaanii